Wallaahi kiyyaa miti ትክክል kiisiin dhugaa kana kunoo kiisiin dhugaa kana warabba. An funyaan dhungadhee maqaa na nyaata. Gaafa geemii. Muftah jedhaara. Seenee sana yaadataa? Yeroo tokko jedhin jirtu maal waliin jenne jalqaba booleetti maal hin jedhe? Jalqaba moo? Gaafa geemii. Muftah jedhaara itti kennuu isa kan mana fugaa. Ee kolfii jechuudha. Yeroo jalqaba kayroo seentu. Ani jechuun ati bar namni si Achuma liivii dhallaalaa keessummaa liivii dhallaalaa viidiyoo barii jedhu cufaadhu. Rabbi daraja ta'e naa kenne. Namni jechuun hin jira miti nama arge keessa. Seera. Yaa Rabbi gooftaa baay'ee. Mubee jechuun nama waadaa guutuu fi nama waan jedhe galmaan gatu keessa faristi waan nama tokko jechuudha. Ani dhugaa Rabbi maal akka jedhe isa ibsu hin beeku. Maal jedhaan waan jedhu natti diqqaata Mubaarakiin jechuudha. Mubaarakiin waan fedhe osoo abbaan fedhe waan fedhe jedhe an Mubaarakiin irra hin kaayadhu jechuudha. Homa fedhe iyyuu osoo ta'eeti jechuudha. Kanaafuu Mubaarak haadhallee ta'ee borullee ta'ee anaaf abballee obboleessallee haadhallee waa hundallee jechuudha. Hundaa danda'a koo. Mana keessa Yaa baadhee bara siin deemu. fakkaata. Mana keessa baadhee siin Narra gaasiif bayaa kan akka kee hin jiru. Ay! Wayyoo wayyoo wayyoo. Dingilaan bargaaf duraati lafarra na gangalchite guyyaa sanbatte malee sila akka kallacha keerra cabsaaba. Wayyoo wayyoo. Waatti. Kottu kottu dhadhee uummata irratti ragaa baana kana. Kottu. Kottu haadha baatee kun. Haadha baatiyyee. Amma dingilii gaafa Kuni dhagaya kun algaarra baafatee kan jettan kifilii kiyyaa fi ka Hamzaati. Ka reeddii ka mubee ammoo gaara. Algammaan isaati iyyuu abboo faranjii nurra hin ciistu algaa san itti mudhinnaatin itti mudhinne itti wallee itti mudhisiisin. Achi achi ciimnaan doo mata. Odoo jaallisee انا كده يوم ظبط. انا هدي كل الناس اجازه جديد Nyarando gata ayandete ifo lama galu gette ho gizen koliyo galu gette ho gilen koliyo galu safaya malayon kawe jala saya ifo lama. Dubaroo ashoo meetarattara. Gashee deeggeseen kaawwataaddara. Mallayoon diddee matte yoo gala. Ifoo'ee lama. Ashoo ashilaa daneetiyyoo. Kallaan kooliyoo lafeetiyyoo. Lafee jennu foontu jaalataa. Bakkaree urmeen kee amaanataa. Ofoo'ee lama. Obboleeyyan tee tami faarsinaa. Tama faaruun faarsite faarsinaa. Keessa abdiyyaa wajji dhaabatta. Efoo'ee lama. Manni qaamiyyaa girgiddaa mugaa. Manni tuuriyyaa girgiddaa mugaa. Manni abdiyyaa girgiddaa mugaa. Manni baakiyyaa shaqaqaa mugaa. Efoo'ee lama. Ashoo si lama diddaa. Para jiddallee keessa oolchi. Diddaan kan. Yaa Rabbi, anatu waan beekne ta'ee sintu waan wallaalee ta'ee hin beeku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii Oromoo? Nagaa kooti. Baatee nama addaatii miti, anaaf immoo nama haaraa miti. Haadha baatee jechuun obboleettii koo kanan baay'ee jaalladhu fi baay'ee kabajudha. Mumkin isin bohaarsuudha. Jaartii koo kanan jedhu 70 irra jiru. Deebi'ee immoo haadha baatee miti biyya kana keessatti. Anaaf haaraa miti nama mana kiyyatti irbaata affeeruu maal jechuun አጋጣሚ akka carraa ta'e yoo isaan yaasaa mi'a asirra jiraatte ragaa baatii Faayisaa Furii Saaliyaa Saamii artiist Rammee Malkaasas jira. Faayoo warras keessa jiruun Abbabaa Dhugaasaa maal isaan zeenu namoonni jiran hundi jira iyyuu hin beeku. Hagan danda'uun artistoota Oromoo jechuun ana biratti sagalee uummata Oromoo jechuudha. Isinii galee an gara rakkinaan goree malee anis yeruma takka filataa. Yaani yoo weellisaa ta'e rakkoo biyya keessaa deemaa jiru sagaleen taanillee akkuma artistootaa artistoonni sagalee uummata Oromoo guutuuti. Kanatti nama sagalee uummata Oromoo guutuu gati jedhu isaanii nan jaalladhaanii kabaja guddaan qabaa fi kanaaf yeroo jarri muuziqaa tokko tokko baasanii hagan danda'anii sappoortii nan godhaanii. Tokko tokko tapha tokko guutuu anatu irraa kafala. Hundi jaraayyuu beeku. Faayisaa Furii ijoolleen Dubaay jiran itti bee jennaan na firoonfatanii naa bilbilanii nama akkasiitiidhaan naan jedhanii gaafa konsartii isaa biyya kana keessatti jalaa balleeffamu maal jedhu lubbuu haga lubbuuttan kenneefi Faayisaadha. Inni barbaadu waan kanan godhe yoon jedhe nama of jejeen ta'a dhiisaati isa kana. Kanaaf haadha baatee miti shaashee yoo dhuftee roozii yoo dhuftee haadha firaa kan jedhu sakkuu abbaan barbaade yookaan yeroo keessa dhufe keessummaan akkasumatti kabajamee keessummeeffama. Ana bira hadhareef hin barree gaafa isin nan beeknes warri Saaliyaa Saamii beektan Saaliyaa Saamii gaafadhaa warri Isaaqiin beektan kunoo Isaaqiin gaafadhaa artistoota jechuun biratti kabaja guddaa qabu maaliif kabaja qabu gatii jarri weellisanii qofatu hin taane yookiin immoo weelluu jaraatiin taa'ee dhaggeeffadhee boo'ee yookiin ittiin jaalladhee ittiin utaalee osoo hin taane hundumaa rabbii daansiin jaalladhu ittiin dallasee yookiin maalii miti maal maqaan isaa sagalee uummata Oromooti. Weellistoota Oromoo jechuun ana biratti kabaja guddaa qabu. Sagalee uummata Oromooti haga danda'an cokkoo namaa hidhamaa akka uummata biraa yookiin uummata warra soddaan qaamanii koo bashannanaaf yookiin mana xajjiidhiif yookiin immoo mana maaliitiin miti kan jedhee baasan. Artistoonni Oromoo jalqabaa haga dhumaatti waa'ee saba jaraatu iyyan hundu waa'ee saba jaraatu dubbatanu haasaadhaan sirba seetanii utaalla malee ergaa qaba hundi isaa. Sorgoof sookoo taate malee dubbiin ergaa qaba. Kanaaf mana biratti kabaja guddaa qabu hundi jaraayyuu. Hundi jaraa eenyu? Ija wal qixaatiin ilaalaa. Akkuma gaafa Saaliyaadha. Nafiisaa Abdulhaakimii. Fayyisaadha. Godhu ni yaadda godhee malee waan haaraa miti tokko. Inni lammaffaa immoo bashannanarra jiru. Yoo isin geesse nu deebisiiti yeroo jedhan caffaranus sirbanus taphatanus ilaaluu barbaanneetan akka barbaadan. Yoo immoo hin taane dhaqaatii bashannanaa anis soofadheetaniyyi deemaa wanni biraan jiru jechuudha ishee dhageessanii yeroon fuulduratti deemus bukkee koo ilaalaatan jiru. Dudduuba koos hagan danda'e ilaalaatan deemaan tarkaanfii koo keessatti dhugaa of himuuf miti tarkaanfii koo keessatti gara kamitti tarkaanfachuu qaba maaltu na qeeqsiisa maaltu na arrabsiisa maaltu sirriidha maaltu sirrii miti haga ta'e nan eeggadha. Isinii galee haga makiin jirti firii Hamzaa firii makii firii jinnii firii maali jeenaa qabannaa jechuudha. Rukutamtoota koo naa jira akkuma kanatti wal caqacaqaa jiraan na ishee. Waluma caqacaqaa jiraan eessa iyyuu nan inuma jiraan na hundi keenya iyyuu የኔ ቆንጆች የኔ ጀግኖች wal caqacaqaa jiraan na ishee firii makii kun eenyuun hin fakkaattu miti makiin fakkaattu አያችሁ ilaalaa ወየረም Kanaaf yaadi faadha gaafa wal dhungatan jettee eenyutu boote? Boote boote. Dhungatte moo dhunganne? Miira keessa galeetani na of goolchaa jedhi. Dhiifama gaafa. Maaliif mobaayilii kee akkamiin namni bareecha bullaadha? Amma na of goolchaa jedhi. Oromoo kiyya kabajamaan jaalatamaan Mubaarak Musammaa mana isaatti nu waame. Ta'e nurraan hin Achi Namni barbaadda qote. Ani osoo gubachaa jiru raachoo gubuu barbaadda. Raachee maa inni? Biyyaaramu. Makiirra qabu? Wallaahi makii mul'ata oolte wallaahi jirti wallaahi jirti. Itti agarsiisi. Uffata sanaan uffate dhufee dhufte. Maal jettee? Maal? Hindi wajjin jira? Wallee qabdu? Waamu. Inni dhufu? Laa al tokkitti anaa jedhee kabaja gooti inni beektaa na tuffatta boru. Hadhana kabaja waa'ee keettiin boru immoo na tuffachuuf deema siin hin bulture. Al tokkitti kottutti mul'adhu deema. Kottu makii. Qoy al tokkitti makii al tokkitti makii al tokkitti anaaf jecha. Inni dhufu fidu an dhufaan jiru iyyuu kottuuti al tokkitti mul'adhu. La haaraadhuma kottutti mul'adhu makii ko. Itanii ani Amma isiin ijaan arguu barbaadaan jiru gurbaa kana. Adabbii qaba. Na yaaduu qaba. Dhugumaa hindi wajjin aan jiraatte? Maal akkas ishee godha raachuudha jedhee Hindiin maal teette? Raachuudha jedhiitti waami. Akka weellisaa Amaaraatti hindii naannessuu eegale. Akka weellisaa guutuu Abarraatti weellisaa maal godhe? Hindii naannessuu eegale. Wallahi. Qoy tokko dhiifama horii teephi keessa tan. Raachuu. Raachee. ኧረ ሮዚ ሄለንጋና ልትቀጠቅጠኝ ሄለንጋና ትላለህ። የኔ ጊፍተራት ሄለንጋና ስትለኝ ኧረ ሮዚ ራቼ garuu wanta kana asirraa bareedaa? ልትቀጠቅጪኝ ነው። Raachuu asirraa bareedaa wanna kana hindii naannessuu keessaa kontiroobaandii. Isheetu na jaallatee na asaqaayyaa natti marmaara. Wayyoo wayyoo makii koo. Si dhaggeeffadhu wallaahi waan makiin jette. Reefuu afaan hindiitiin na arrabsaa ture hindii wajjin. Sitti himtu? Haaraan jira. Ee waami. Makii waan hindii haaraan. Ishi inni si alaalu. Ati moobaayilii ilaali. Galeetan laayifii seenuu deema. Hokii ana jiraata hokii isa jiraata ilaatti. Inni haaraanti dhugaa. Maagirri Maaliif hindi arrabsifte ati? Laa makiinatti nama dhiisu maaliif hindi arrabsifte ati? Nan ishee kabachiise otoo beekte. Soli. Jamar hindiin afaan hindii. Soli. Namatu itti hime. It is sol. Nan ishee kabachiise otoo beekte. It is sol. It is sol. Oya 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 oya. Raachu wallahi ijoollee aktivistoota jechuudha. Akka yeroo nun si qomataa ilaallaa lafa lakkaa jirti argaa bakii. Argaa argitee. Anti ko istaadiyoomii keessa jiraattamoo manni kun hundi kan keeti? Kan kootee istaadiyoomii keessa jiraadha alhamdulillah argaa tala. Keessa fiigaanoo argama. Isaan argaa tala. Akka manaa keessa Alabaatee argaa tala. as keessatti. Si. Abeet. ቢስ ነው። ጤና ይስጥልኝ። አባለች ገና Xuruurra irraa qabadhu. Xuruurra irraa. Ati qoy maaluma ta'uudhaaf adinatti maatii arrabsiistuuf. Si. Abbaate duratti gisee hindii jedha gisee ofii kiyyaa si argee miti ofii kiyyaa si argee hindii jedhatti. Nan ishee kabachiisi. Nu maakii irratti wareegamna. Of eeggadhu maakii. Wallahi kairoo guutummaa kiidha jechuudha. Soddaa keenyaa miti. Eela sin barbaannu nu maaki. Raachuu soddaa keenyaa miti. Bas. Maan girgirri. Hindi hot speech jechiisan. Ifama gaafachiise. Hot speech jechiisiftaati makii. Maal abbaa keetii irraa qabdaaf. Eela. Hot speech jechuun du'a irraa boodaati bar. Du'a irraa boodaati jedhan maal jechuudha raachuu. Maan girgirri kaasu naa. Maasii wayyaa amma dhiifama jedhe. Jimbiinfata dhiifama qaba. Wai na waza gabar amma ati dhugumatti hindiin isin si bira jirtu hot speech jetteetti makiinaan kana bicha natti himeti. Isheen maal jechuu barbaachise? Isheen maal jechuu barbaachise? Indo siite baqa inni de shaarbii uffattee natti hin fidin jigoon argu hot speech jechi hot ma ingilifichatti mishi. Naaffaadha. Hate speech. Hate speech. Abbaa koo qabxu koo hindii tokko. Raachuu gaafa adawaa, raachuu gaafa goolee, raachuu gaafa girrigirri ani immoo yeroo sitti diilamu jechuudha. Ka yeroo namni 38 akkasitti yeroo sitti duulu natti dhaga'amee jira. Sii galee? Isin bara afaan Ingiliziin beektan yookaan afaan Hindiin beektan. Calmettanii girgirrii kaasu. Ani maafi maakiifan falmaa ture. Laa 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 raachuu. Kabachiisa. Inni gaama raachuu. Raachuu inni gaama. Hin dhaga'ama. Mubaarak bahi bakkaatti. Nyaannee mataa jira. Ummata laafee. Ortodoksii. Isin jaalladha. Reediitti lammeetti abbaan ta'e isinii bante. Oshi. Ciao. خلاص. isinii bana reediin ishii. Baay'ee isin jaalladha.